Of, angubadde abbo. Maaldaan? Kunoo suuqii asibban achitti kiraa fudhadha. Asitti kara sirii si dhiiseeti garasi fudhadha. Namni bakka garuma kan kee haa koyi. Maal godhattee ta'e? Amma sanatti mudhufte. Maasan sitti mudhufee miti bannaati tana naadhi takkitti chaansi takkitti bichaa laali. Takkitti tana dhuukii si dhiisa. Tagarasiisan. Namni bakka gar. Sisi koo isimaaf si dhibaa waa'een guddina koo guddachuun lammii koo guddachuun obbolaa koo kama cal jetteetuma faana kan koo dhooftu guddina koo addeeffataa guddina kee ilaaltu ofii kee faana deemtu hagana karaa godhatte dhiitee bariitee uuma koo si dhiba kufaatiin inaaffaa keessatti hin ta'u gubaa silaa kufaatii guddina koof torba zoorta dhibbaa sisiiti waan akkamiiti kun simiiti malee siif hin qabdii gatii lakki dhiisi dhugaa kun simiiti akiraa miti addunyaattu. Anatu addunyaa, anatu qabeenya, anatu dhabeenya, anatu ammeenya, anatu hunda keenya, anatu jireenya. Sululaaf gaarreen yaabee, tulluuf laggeen, tabba hedduun labee, dhaqqabuun dadhabe addunyaa. Maal nuuf taatii siin nuuf maal keenya? Coraa koo fixadhee waan hin jirre baadhee xaareetiin soqasiif beenya. Jiraadhu naan jedhu kanatu jireenya. Ani xaanuun dhiisu isiif kan jiraadhu kan waan hin jirre baadhu asiif achi deemee bo'ee bo'icha koo tole jedhee fudhu. Obsi atu addunyaadha jedhu. Edaa anatu addunyaa, anatu qabeenya, anatu dhabeenya, anatu ammeenya, anatu hunda keenya, anatu jireenya. Jettanii akkasiiree maarree maal godhuree erga jettan obsuun koo tolaa miti giddi hacuucee dhiibeetiin jiraadha. Jireenyi maal fiddi galatoomaa. Meewaa rahmata naa go'a. Meewaa yamma si naa go'a siin jaala. Anillee deemsiin jedhee bee. Na jalaan kaawwatiin boruuf si kaawwadhaar dhaabsuu amma dhaante kan koosidha. Anis durba dhaadhaadhaa kan nyaadhu dhaadhaadhaa har'a garuu dhabeen kunuun kaadhaa. Galanni kan rabbii kan deegaa duroomsaa dureessa yoomsaa ol fuudhaa gabbuu isaatiin deemu ati kan dureessa ofiin jettus burun olti yoomu. Hagasiif ofitti nan qabdu amma harkaa waan dhabdu maaliif na wakkattaa amma qabduu laattaa amma qabduu dhabdu jettee na wakkatiin dhiisi kan keenaan maddu kan kee kan keetiidha. Ani qabu jettee cabdu saantimidha. Maraaf mariin geenna jennee iddoo galma yaannu maraataa dadhabnee akka taanu qabnu maraataan maran qabu garuu hin maraanne maraateef iddoo yaadin geenne maraataan maaf maraatee waan kana hin jenne maraatu hin beekne waan marateefu maraatu saayyuu hin dhageenye. Gaaf dadhabdu gaafa kuftee cabdu gaaf dhukkubsattu gaafa fayyaa hin qabne gaaf burjaajoftu gaafa homaa hin jaanne gaafa laaltee dhabdu namatti hin qixxoofne. Hedduu si hamataa ati kufteen kaane garummoo gaafa kuftee kaatu gaafa ol jettee nama keessaa adda taatee baatu hedduu si jajataa badaa nama tamtu akkasa dura akkanuma amalli ilma namaa kuni takka si mamuraa takka immoo si furaa galatoomaa isin jaalladha.